Dafii dafii himi. Itoophiyaa dhufuu fedha beeytanii. Amma wayita Itoophiyaa deeme Harargee deemuu fedha beeytanii. Harargee kana keessa deemuu fedha. Ciroo bira taree jechuudha. Awwadaayin fa'a. Ammallee Dirri Dawaa fa'a. Dadariin fa'a. Machaaraa. Biyya baay'eedha bakka. Achi deemuu fedha beeytanii. Muudii maa qabadha wallaahi dhugaa isiniin jedha wallaahi muudii miti. Yaada qabnaa yaada maalii qabdan? Innaa jechuu. Uummanni kun uummata fikirii beeytanii uummata jaalalaati. Anaa biyya deemee dhufee argeemi wallaahi billahi biyya deemee dhufee argeemi maa dhuguma isiniin jedha har. Aboo caatiin rakasaa barachitti rabbii kee kakadhe. Bar caatii adaamaa kana 500 600 bittu achi birrii 150 dhibbaan bitatta. Shamara lolloo takka illee hin jirti. Intala dabaluu qabda. Ee waan san siin jedhaa jedhanu. Isin dafee isin hin galu warra warra miidiyaa kana waan an yaadaa jiru waan an dubbachuu jedhu bakka yaa yaa gabtoshaan si bichaa sii galeera waan an barbaade. Zuurii lammaffaa biyya deemuu jedhu isin hin jedhu isin hin galu jedhaa isin. Kottu nyaattaa yaa. Maal rakkoo qaban sutti moo? In ችግር አለ? Naan dabaltan yoo soddaa. Nama waraabina asi wallaahi sira siraata godhadhaa warra zaraanuu waraabdan. Muka nyaattaa. Arsii hooyaa. Dhiisan haga afuritti argama keessaa fuudha. Haga rabbi afur na hayyame argama keessaa fuudha. Ciroo bira achi tarraa ciroo bira achi tarree haga mi'eessu dhaqee hin kenninu. Takka shawaa godhiyaa. Aboo uummata kana. Qaata si fuute alaatti yaa. Wallaahi qaata na fudhani. Na waraabde qaata yoona. Yoo isin diddan goojjam galee fuudhaan. Wallaahi nan dhoggatu warri soddaan beekaa warabba. Kara laafaadha. Uummata namaa fi bineensa waliinuu jiraatu. Dirree dawaa san hararii san dhaqee ilaaluu qaba. Waraabisaa irra. Wablaa jedhamu sanittuu fiqirii an arge achittu. Gondar deemnaarree nagaa xabiyyinuma isinitti ta'an. Oromoo tana wali qabee dhukkee irraa kaasa. እኔ ጎንደር ነኝ። ማ አንቺ ጎንደር ነሽ? ጎንደሬ ነሽ? Takkaan qaba siif asii kunu ayiwa akkana jedhaa kunu kanatti isinirraa bareeda. Shabaal hin jirtu. Hayi baaleen jiranii yar. Baale jiraachuun jiranii garuu ammoo akka obboleeyyanii wallaala. Intala takka intala bakka intala takka walashee siif kennina. Walasheen akka guutuun bira kenna. Warri baalee martinuu obboleeyyan kiyya. Cinaa tokko gara jaartiitti warra soddaa gootee cinaa tokko obboleeyyan goote cinaa tokko koottu siif kennaa. Wallaa akkanaa kennitan hin beeka. Akkana waraanne isin. Abbaa Abdii እዚህ ነሽ? ነይ ግቢ። Kottu mee waa si gaafadha abbaa Abdii. Wallaahi koo gaafii si gaafatuuf iyyuu. Anaa hajaa sirraa qabu dhufte rabbi si fide. Si jaalannaa. Wallaahi hin beeka. Eebanni deema. Akkas na xiqqeessa fuula fokkata kanaan gurbaa qashti qushumbee kana yoo cinaa taa'ee hin fakkisa saniif na xiqqeesse. Akkana si wayya jedheetii bara. Akkana na wayya. Kasiin jedhu saba keenya kana barnoota gara barnootaa koottaa waa baradhaa fayyadama jalaa didan. Agartee bannaati. Miidiyaa. Agartee saba keenya kana bannaati gara barumsaa saamnee. Hin dhageettu. Alaa faranjiin amma waan TikTok irratti haaraa dhufe san irraa fayyadamu jirti. Uummanni adiin jechuudha. Dhugaa. Warri Ingilishii beeku. Nuti sabni keenya 60 miliyoona ta'anii akkamitti hafnatti naguuf yeroo dhugaas waa'ee. Atama kiliikima saniin sii kafalee mire. Viidiyoo likii jettu tan fuula normaalaan dheengadda guyyaa 3 viidiyoo 3 hojjedhe sani waan geema baallama taphatee argatu naa kafale viidiyoon sun maa wal sobna maa kijiba. Waan geema silaa taphattu argatte. Waan namni geema baallama taphatee argatu. Kiliikima achirra tuqan saniif moo? Kilikii amma fakkeenya viidiyoo tokko qofa nama 6,800 godhe viidiyoo tokko qofa. Eessarra sitti mesiyaa moo'atate click gootu? Viidiyoo tokko yoo namni isii agarsiisa qofa. TikTok Studio Haasaa profile jala dayita. Ana bar dhiyoo tana live na adabe sababa viidiyoo awwalan hojjedhe san gartee nama 1 miiliyoona foyitu laale beeyta. Garuu maal godha live na adabee ture bannaati. Guyyaa sana ana akkana motora oofaa alaqqabee uummata kanatti agarsiisu. Liveiin kiyya guyyaa Oh, tokko. Guyyaa motora gubbaa teettu kaa TikTokiin live maarree yoo seenanni kafalamee hanga achiin baanu live tana kee taati jettu tokko. Ee, kunoo guyyaa san bannaati narra cufe silaa bara viidiyoon sun waan xiqqaa irraa argadhu. Nama 1 miiliyoona nama 100,000 foyi like godhee 1 miiliyoona foyitu laale. Sababa narra cufanii homaa naan kafalu. Ammi akki sun fakkeenyaaf atin qoqa viidiyoo isaanii gabbaasee si agarsiisa. Clickiin nama 300 meeqa? Clickiin nama 300, clickii nama 1,000 $300 click. Namni 1,000 ee akkas. Yoo namni 1,000 bakka san gasii tuqe $300 sii kafala. Yoo namni 2,000 tuqe $600. Yoo nama 6,000 7,000 tuqe meeqa duuba tilmaama godha. Yaa, akkasumas dabalaa deema. Garuu wanni kun biyyoota qabaan beektaami. Amma fakkeenyaaf ani bara 2014 keessa kiyya kana United States jijjiire jedhe. Ee, warra tuqu osoo hin taane location keessan qayyaradha tokkoffaa. Warra tuqu osoo hin taane warroonni amma viidiyoo sana hojjetanii gadhiiftan yagiddi location keessan. Amma Awurooppama keessaayyuu biyyoota ittiin dalayne jira. Si galee? Faransaay Biyya jira. ibsaa sanfaatti hin dalagu. Biyya ibsaa sanfaa hin hojjetu biyya ibsaa sanfaatti. Yaa, Hoolaandiin hin dalagu amma Hoolaanditti hin kafalu nama Hoolaandii jiruuf. Abbaa jaalala. Faransaay hin faa godhadhaa yookiin Ameerikaa godhadhaa yookiin UK godhadhaa yookiin Jarman godhadhaa. Kanneen malee biyyoota marattii miti ka dalagu wanni isin beekuu qabdan. Ga'eetu jira. ወታደራዊ ነው። አዘጋጅ። ወራቆታ ሲዜ Biyyi 25. Hin mul'atu saayimni kee. Footoo feeti waan jiru. Wallahi. Nama footoo feeti. Ifi itti feete. Wal bira dhaabbadhaa. Wallaahi billaahi godhamu. Sagantaa kennetan. Akkama kennatan beektaa? No, ibsa harka akkas gootanii dhaabbatan, harka tokko akkana miti, harka tokko akkas. Geemii taphatamaa kan akka garan akkana godhi kan dhaabatu. Isheen aadaa. Wallaahi godhamu. Kottu. Akkana ta'a. Hin dubbatin ashii. Garaan nyaanni. Wattaadara hin deemne. Akkana fa'a osoo ta'e ariifatu. Akkana fa'aan ta'u. Eenyu gafaa arge. Taa bakka hin gaagalatuma. Alfaadha. Jazaan jannat nurraa liqeessi. Deemi ammaa kana ibsa. Gaafadhu, deemi ammaa kana keessa ni jira. Ee? Deemi ammaa kana keessa ni jira gaxxamee ammallee. Amma kabannee san dammoo. Gaxxameera. Jazaan jannata laala. Jazaan jannat. Inni garaa nu laafti. Garaa nu laafti. Garaa nu laafti. Tap godhash. Amma kabira. Antu beeka qaxxaamurallee na arge.